Eenyummaa ishee ni jaalle, eenyummaa ishee fiduuti. Aadaa ishee guddisuuf oliif gadi kaatti. Sabboontuu Oromoo, isheen yoomuu kooti, isheen yoomuu kooti. Afaan ishee miidhagaa obboo ishiin asoo'itu, Oromummaa isheetiin yommuu itti boontu, baay'een ishee jaalle, daran jaalatamtu, daran jaalatamtu. Oromummaa ishee ni jaalle, eenyummaa ishee fiduuti. Aadaa ishee guddisuuf oliif gadi kaatti. Maal qabdaa dura? Waan qabu, waan dhugnu jira, waan lallaafaa jira, dhugaa jira, waan ati barbaaddu, waan nummaan nu qabne hin jiru jechuudha. Waan ati Lakkisan hunda amma juice manaa fidi, kan biraa laalatiin si. Juusa akka keetii bareedu kana midhaasee turtee siif fidee reetu maqaan hojii. Uffata aadaatiin miidhagdee bareeddu. Sanyii, akkam oolte? Nagaa? Fayyuma? Hayyamamtuu yoo ta'e diqqoo si bira taa'uu barbaadeeti. Taa'e. Maali akka nama boonaatti dubbattaa? Akkam, wal nagumaan wal barachuu dandeenya? Wal barnoota gaarii, garuu dhiifama wajjin. Garuu Oromoo ta'uu kan kee akka namatti ilaaleetiin si baree, nafa kan keettu aadaa, uffata aadaa keettittu si hima. Yeroo ammaa kana hoteela gasseentu sani nama wayii silkii dubbataa ture. Osuma dubbadhuun waan abjuu keessa jiru natti fakkaate, dhugaa rabbi siin jedha. So kanaaf akka siin wal baru qalbiin tiyya na ajajjee, siin wal barachuu barbaadeeti. Ayyaantu naan jedhama. Anillee Yaasin naan jedhani. Kanaaf dhugaa baay'ee tokko sitti rifadhee onnee kiyya keessa na seente. Mee akkam jetta? Lakkoofsa keellee naa kenni. Waan baay'ee waan haasofnu jira. Dhugaa si jaaladha, maal jettanii? Ofirraallee naan fageessina. Mana agartee mana jaalatta? Maal jette? Amma mana agartee mana jaalatta? Jaalala yoo waliif gallee jenne rakkoo hin qabu. Kaan waan gara fuulduraa immoo itti deemnaa miti. Ayyaantu, eessaati garuu? Dhaloonni kee eessa? Arsii. Arsiidha. Anilleen Harargeedha. Kanaaf nu hundinuu tokkumaa mire. Anilleen dhalata Oromoo Harargeeti. Galatoomi. Ani Arsii malee Harargee hojii beektaa, xiqqoo ol baruuf natti ulfaata. Ifa manaa godhati. Maaliif? Arsiif Harargeen ilmaanuma aayyaatiin tokkuma, hundi isaaniitu Oromoodhaan. San hin dinne Oromummaa. Anillee ilma sabboonaa Oromooti bar. Yaa bareedduu tiyya, maaliif akkana na goota? So kanaaf amma hin danda'amu jechuu jirta, dubbii gabaabaa. Gabaabaatti. Haa ta'u garuu garaa hin laaf, garaa akkanatti hin jabaatin ishii. Mee amma sammuu kan kee keessa sammuu teetiin mari'adhu. Yoo deemuuf yoo taa'ulle ati lumdur nama marta. Si jaaladhe maaraadhe, colcola dhungooteeti araada. Guyyaan na dukkana yoo na dura. Nagaa. Tolfadhu. Akkamati? Nagaa. Dansaa. Maqaan kee? Kan isin jedhu? Ayyaantuu. Ayyaantuu kiyyalleen Salaaddiini. Malee bareeda sirraa argadhe. Galatoomi. Oromoo ta'uun kee beekee dubbisee sirraa argadhe. Malee si jaaladhee sitti jechuun ulfaatee si argachuu dadhabe jechuudha. Oromoo keessaa akka malee miidhagdaa. Oromoo keessaa miidhagu, Oromoo hunda miidhagu. Oromoon hundi miidhagde, ammoo Oromoo keessaa ati Arsii. Sanyii kam? Arsii. Maashaallah, Arsiin akka malee bareeda. Kamree? Leeni maqaan keenya Salaadiin, akka isin si jaaladhe sitti machuu barbaada. Gosti biyyaalleen Oromoo keessa biyya guddaa barbaada. Maal jette? Gabraa. Takkaan dhageenya sanyii kana. Akkaan dhageenye. Akkaan dhageenya isa basammaa lamba kan keenyaa kennu wal bara. Maal isa kan serious taate lamba kan keenyaa kennu wal bara. Dura dursoo sanyii tee naan galle lamada ani Arsii malee jira. Arsii malee hin Arsiin isuma gabbar feeti gabbaruu hin danda'u kanaaf maal nama qabu. Arsii jee gabbara malee nama fudhanii. Achuun tanaaf naan hin jirtaa malee. Ifa manaa godhime sojillee haasawwan fudhama kee deemarra. No, no. Sama ayi tan taate laaftu nama. Arsii malee namni dhibiin jalaan tan taate laaftu ayi. Agartee? Oromummaa ishee ni jaalladha. Walaa birru. Yaa? Ayyaantu naan jedhan. Ayyaantu sin jedhani? Ibraahim naan jedhan. Barnoota gaarii. Yaa? Warra eessatti? Barnoota gaarii. Warra eessatti? Arsii. Arsii. Way anilleen Arsiidha. Akkamee? Akkam. Ay wal barbaada wal fakkaatuun maal jedha isa mammaasa isa itti Wal naaf. fakkaattii wal barbaaddi. Akkasii miti. Woy taate kaa dubbiin. Eh? An sin jee maal naan jettan? Taateen si'a. Taate? Taateen si'a akkam taate jedhi kaa maal? Ni taati hayyee. Eh? Ni taati. Hoo. Way bareedditi. Hedduun si argee naan barachumattiin argee akka nama keetaati argeetiin si gad dhufe. Hojii yaani hoo garan? Hayyee. Eh? Ni ta'a. What? Shurrubbeen qaaritee geggeesseen biraa dhufa garaa koo jabaa. Shurrubbeen qaaritee geggeesseen biraa dhufa garaa koo jabaa. Shurrubbeen qaaritee geggeesseen biraa dhufa garaa koo jabaa. Teessan maan? Teessan wal taartanii harkaan wal dhaantanii jettaniif maan? Maanti jira? Abbo akkana dubbii isiniif ibsa. Nama kanaanillee wal hin beennu ammoo namni kun akka allaaletti intala tana dubbiseetiin intalti tun diddeetti naf fakkaate. Waan isiin diddeef ammoo rakkoma na qunname sanutu isallee qunnameera natti fakkaata. Intalti tun akkuma ilma namaa tokkotti akkuma jechuun ilmi Oromoo tokko dubbisutti dhaqee jaaladhee Oromoo ta'uu isii qofaaf jaaladheetiin sabboontuu Oromoo waan taateef isiillee hin beeku ammoo Oromoo ta'uu isii qofaaf dhaqee dubbisee diddee ofirraa na ariite waan biraa jettee an Harargeedha fakkeenyaaf an Harargeedha isiin Arsiidha intalti tun Arsiidha naan jette. An Harargee an jennaaniin waan biraatu na waliinuu hin dubbanne ofirraa na ariite intalti an hin fedhu Harargee jettee ofirraa na ariite. Harargee ta'uuf keetiif si didde? Harargema ta'uu qofaaf na didde. Ayyee. Dhaabi. Intal warkan sadeen keessaa een jaalatte een filattati? Intaluma Arsiitii filadhan. Arsooma fi filatti moo amma akkan aadaa Oromoo keessatti Oromummaan gargar wal qooduun hin taatu. Nuuf hin ta'u jechuudha. Yoo jaalatte Arsii yoo jaalattee filachuu dandeetta. Ammoo Arsummaaf filachuu hin malu. Jaalalaaf hojja filattee waan gaarii. Mucaa kana inni Harargee isatti Harargee fi diduu hin qabdu. Intala waan si himu Oromummaan waa hunda caalti. Oromummaan Arsummaa caalti. Oromummaan Booranummaa caalti. Oromummaan Harargummaa caalti. Kanaafuu Oromoon wal qooduu hin qabdu. Oromummaan waa hunda caalti. Arsummaafis jaalachuu hin ta jechuudha. Jaalalaafis jaalatti. Harargummaafis jibbuun hin ta jechuudha. Jaalalaaf is jaalatti sun. Mucaa kan gartu ilman gafaati. Mee caqasa caqasa is. Baabaa, amma ilmaan tuni waanuma Oromummaa ta ati gorsuu jirtu tanaayyuu wallaalanii wal'aanuu jiran. Fulaa kana amma gurbaa tokkicha kaana qaban kana utuu ajjeesan Oromotu Oromoo ajjeese malee sabni dhibii ka dhufee Oromoo ajjeese jira. Waan kanaayyuu quba qabdi jarri. Dheengadda intala warreen utaane ta faranjeeru. Adha isin yoo duute boo'a isii dhabuu danda'anii. Oromoon ammoo as deebi'ee mana keessatti an Hararge, an Arsii, an Baale, an Baargama. Waan akkanaatitu nu balleessu jira. Nu ka feenu Oromummaa. Adha uffata aadaa hin qabdaati. Kana sin naa bite malee an beekee bitadhaa? Beekee hin bitadhu. Maaf? Nu wanni nu barbaannu surree faashinii, shamisii, surree qaaraa waan aadaayyuu keessaa bahu jira. Yoo dandeette ilmaan tana midhaassii gorsi. Intalallee tokkollee haa fuudhu, lamallee haa fuudhu. Oromo, Oromo akkas akka deema itti himu. Anaallee Oromuma keessaa naaf fuudhu. Anillee jaruma irkadhee si kadhadha. Yoo naan lolte illee jaruma waliin naan lolte. Ishi jedhi kabaabaa. Ishi. Hin cadhisaa akkana jedha. Intala. Haqqa dubbachuu malee beektaa? Eh? Nu Oromoo. Yoo dhugaa dubbanne arsummaaf mucaa kan jaalachuu hin dandeettu. Ilmaan tan sadeeni ta si dhufti ka dur si dhufeen. Dhugaa dubbachuuf abbaa Harargeeti. Kan booda isaan lama. Ayyee warra sadeen keessaa eenyu jaalatti? Yojjaa Oromummaa gulyaan. Arsummaa lakkis. Yoo Oromummaa gulyaan eenyu jaalatti? Harargee. Na jechuu jirti baaba. Sii jette. Eh, na jechuu jirti. Ayyee. Kolfin isaa. Amma aadaa Oromoo keessatti arsummaaf hin jaalannati. Oromummaaf jaalatti. Jaalalaafis jaalattee jechuudha. Kanaaf isan lamaan wal fuudhuu qabdan. Haada walitti isanii dhidhuu qabu. Tan lamaallee akkasumatti hin lakkimu. Maaniif? Nollan ol dadhin abba. Abba. Anis hangafa Oromoo ta'uuf ilmaan abbeera kiyyaa nam lamaan na bir jirin kennaaf. Aboo Eh, een siin jedhan si ana. Ibrahim Lanjan. Ibraahim Eh, tan fudhadhu tana. maal isan lamaani nikaa isanii hidhan. Ayyee galatooma ulfaadha abbo. Galatooma ulfaadha. Baay'ee isin galateeffadha. Oromummaaf jettanii wal jaalattan. Wal jabeessa. Hayyee hayyee. Waliin tura. Ilma gaarii waliin argadha. Amiin. Galatooma galatooma ulfaadha. Jabaadha. Dhiifama waliin gaafatanirra wal dhabanii turan isaan kan. Isaniin wal dhabdanii Dhiifama waliin gaafatan. Dhiifama wal gaafachuu qabdan. Kanaafuyyuu ol ka'aa harka wal fuudha isanillee. Hayyee dhiifama. Isin lameenis. Waliin dhabne gara intalaa. Qoraa waliin dhabne. Oromummaa ishee ni jaalle eenyummaa ishee fiduuti aadaa ishee guddisuuf oliif gadi kaatti sabboontuu Oromoo isheen yommuu koote isheen yommuu koote. Afaan ishee miidhagaa oggoshiin asoo'itu Oromummaa isheetiin yommuu itti boontu baay'een ishee jaalle daran jaalatamtu daran jaalatamtu. Harka wal qabadha harkas.